Alhamdulillahi galanni kan keeti ati nu badhaaftee diinii islaamati karaa kee qabannee tokkichummaa keeti jiruu duniyaa fi jiruu aakiratti ati nu badhaasii kananii kan keeti. Ati nu badhaasii kananii kan keeti. Kamuu dhalatuuf bakka hin filanne Oromiyaa keenya rabbitu nuuf kenne Oromiyaa bareeddus bariin badhaafamne kanaaf nu jibbanii biyyarraa facaane nurraa qabi'ati aduwwii dadhabne. Sabni koo Oromoon bari garaa laafaa hundaa seensiseetiin itti kenne lafaa qotadhu jedheeni barisan gaafa. Lafti lafee tahuu ni beeka Oromooni jibbadhufa jedhee yaanne duraanii rakkataadha jedhee durii qubsiifnanii akka kaleessanii har'a dagatanii Oromoon diina koo jechuun lallaban. Diina tahuu jaraa bubbulee nuuf galee madaa baay'ee qabnaa canan qofaan uleen Oromoon hundumtuu ka'ee walii galee warri sikkoo mandoos waggaa torba lolee. Warri sikkoo mandoos waggaa torba lolee kan akka qeerroo nageessoo achi dhabne kalee qabsoon saba keenyaa achirra eegalee itti jirra har'as kunoo irraan gallee.